Seenaa dhugaarratti kan hundaa'e kan mata dureen isaa Gaaddisee jedhu kutaa tokkoffaa kanaan dura guyyaa kaleessaa isin biraan geenye turre. Har'a immoo kutaa lammaffaa isiniif qabannee dhufneerra. Maarreegaa kutaa tokkoffaa kan hin dhaggeeffanne yuutuubii keenya kana jalaa Gonfoo Miidiyaa kan jedhu seentanii dhaggeeffachuun kutaa lammaffaa immoo itti fufaa isiniin jenna. Kutaa lammaffaansaa kunoo amma jalqabeera. Ijoolleen obbo Obsaa Jiraataa fi aadde Taliilee Waaqjiraa gaafa mana barumsaa oolanii taphachaa kolfaa naannoo mana isaanii ga'an qe'een machaa'ee waan ta'aa jiru namaaf hin galu. Naannoo mana isaanii waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoon kan wal makee fi dhiigni namaa kan akka bishaanitti lola'aa jirudha. Haalli jiru ulfaataa fi itti siqanii ilaaluu baay'ee kan nama rakkisu yeroo ta'u ijoolleen obbo Obsaa Jiraataa fi aadde Taliilee Waaqjiraa ofirra deebi'anii sodaan gara bosonaatti nam'anii. Mana barumsaa waan oolaniif baay'ees beela'aniiru. Ciree akaayii boqqolloo fi buna shinii lama qofaan kan mana barumsaa deeman ergasii homaa afaaniin hin qabne. Utuma taa'anii laga bunaa taphatanii lafti galgalaa'ee halkan sa'aatii 3 ta'ee sadan isaaniiyyuu walitti nam'anii dukkana keessaa sodaa guddaan marfamanii taa'u jechuudha. Kana hundumaa keessaa isaan waan abbaa fi haati isaanii ta'an homaa quba hin qabanii. Gaafa akkuma isaatti gara manaatti galuuf ka'an suuta naannoo mana isaanii ga'an naannoo mana isaanii boo'ichaa fi gaddaan guuteera. Suutuma suuta yeroo itti siqan ollaa isaanii garanaaf garasiitti maatii baay'eetu dhume eenyuuf akka bu'anii fi dhiisan waliinsaa hin beekamu. Hangafa boriifanii fi kaayyoofan kan taate Gaaddiseen du'a abbaa ishee fi haadha ishee shakkitee yeroo fiigdee mana galtu isaan lamman yookaan immoo haadhaaf abbaan isaanii bifa nama gaddisiisuun boqotanii bakkee oobdii isaanii keessaayyuu namni hin kaafne. Kana kan argite Gaaddiseen of wallaaltee kuftee obbolaan ishees boodaan dhufanii boo'uudhaa fi watwaachuun jalqabanii. Kanumaan gaddi isaan rukute. Haa ta'uyyuu malee homaa namni isaanitti birmatuu fi isaan dhaggeeffatus hin turre. Sababiin isaa namni hundumtuu gaddaan guutamee qe'ee keessa jira waan ta'eef gadi ba'ees homaa waan fidu waan hin qabneef calluma jedhee mana cufatee lubbuu isaa oolfachuuf taa'aa jira. Halkan guutuu bo'aa kan bulan ijoolleen obbo Obsaa Jiraataa fi aadde Taliilee Waaqjiraa achuma oobdii keessa reeffa abbaa fi haadha isaanii bira bulanii. Ganama gaafa lafti bari'u namni akkuma isaatti walitti dhufee maatii iddoo garaagaraatti boqotan bakka tokkotti walitti qabee awwaalee galee. Kana booda egaa ijoolleen obbo Obsaa Jiraataa fi aadde Taliilee manatti galuu yaadda'uus jalqabanii yeroo maatiin yookaan abbaa fi haati isaanii awwaalaman jechuudha. Egaa homaa wanti godhan hin jiru ollaan akkuma isaatti sossobaa gara mana duwwaa fi onaatti fuudhanii galanii. Kana booda carraan ijoollee obbo Obsaa Jiraataa fi aadde Taliilee Waaqjiraa maal ta'a laata? Namoonni miidiyaa keenyaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Egaan Gaaddisee marsaa sadaffaan hamma dhufutti obsaan nu eegaa. Seenaan kun seenaa dhugaa irratti kan hundaa'edha waan ta'eef marsaa sadaffaatti immoo maaltu akka ta'u waliin ilaalla jechuudha. Seenaan kun seenaa baay'ee ulfaataa fi seenaa baay'ee namni kamiyyuu irraa baratudha. Mudannoo kanarraa namni baay'een akkamittiin chaalenjii jireenyaa akka dandamatu kan nu barsiisudha waan ta'eef namni kamiyyuu marsaa tokkoffaa fi lammaffaa dhaggeeffatee marsaa sadaffaatti nuuna eegu jenna. Waaqayyoo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Kun egaa Gonfoo miidiyaa keessanii like, subscribe, share gochuu hin dagatinaa. Yeroo dansaa qabaadhaa. Eebbifamaa maamiltoonni keenya hundumtuu yeroo gaarii qabaadhaa.
gaaddiseen marsaa sadaffaan dhiyootti kan dhufu ta'a.